Gaafa loon tiksu dabtara qabadheen achumatti dubbisan ture. Amma yoona bishaan qulqulluu ganda hin galleef. Anis bor dooktara nan ta'a kan jedhu xinnummaa kootti na keessa dhufee. Maaliif dhiba keessoo filatte? Badhaasattiin nan darbinii. Mul'anni kun hundi deemsa kamirraatii dhufee? Namoota 26 taaneeti ruumii tokko keessa kan jiraannu. Dhukkubni garaachaa mataansaa maalidha? Qaamumti namaa kun deebi'ee qaama namaa nyaachuu. Hakiima biratuun deemiin dura mallattoowwan akkamii ofirratti argaa namni kun? 90% of what you eat for your doctor. Fayyamoo fayyuu. Wanti nuyi akka salphaatti ilaallu tokko dudduuba isaa immoo wanti hamaan jira. Turuu keenya akkamitti fayyummaa isaa haa eegu? Hepatitis B jechuun garuu baay'ee yaaddessaadha. Ajaa'iba. Inni kun garuu rakkina guddaadha. Wayyoo. Bakki inni hin tuqne hin jiru. Tamboonii fi alkoolii fudhachuun jechuudha. Sab-ispeeshaalitii ati riba dhabdee amma sirraa fudhachuuf. Parsantii 50 ol hospitaalota duwwaatti hambisuun danda'amaa jedheen yaada. Waanuma hospitaala jirtu sitti fakkaachaa jira.